Yooyyaa har'a kanan isinitti dubbadhu dhiironni gaggaariin akkamitti shamarraniin itti qoofama yookiis maaliif baay'ee tuffatamu yoo jettanii yaaddanii akka qorattoonni saayikooloojii dubbatanitti dhiironni rakkoowwan gurguddaa 5 armaan gadii kana qabuu jedha yookiis dogoggora gurguddaa kana 5 raawwatu. Sababa kanaaf jecha utuma isaan baay'ee gaarii ta'anii utuma baay'ee jaallatamanii deebi'anii yeroo isaan jibban argina. Kanaaf rakkinawwan gurguddaa 5 sanan isinitti maatii agadhumaatti na caqasaa. Namoonni yuutuubii kanaaf haaraa taatan sabskiraayib gochuudhaan akkasumallee koomenti gochuu sheer gochuu hin dagatinaa. Gara dogoggora gurguddaa dhiironni hariiroo keessatti uuman 5 kanaattan isin dabarsa. Inni tokkoffaanii sadarkaa isaanii wallaaluudha jedha. Sadarkaa isaanii gaafa wallaalan eenyu akka ta'an sadarkaan isaanii maal akka ta'e eenyu wajjin haasoo akka qaban eessa akka ooluu akka qaban sana dagatu jedha. Sadarkaa isaanii dagachuudhaan gadi of buusu. Gaafa kana tuffatamuu jalqabu jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo isaan barbaadanitti argamuu fi yoo isaan bilbilan dafanii bilbila kaasu yeroo isaan barbaadanitti bakka isaan barbaadanitti isaaniif argamu. Hojii isaaniitti xiyyeeffannaa kennuu dhiisu, barnoota isaaniitti xiyyeeffannaa kennuu dhiisuudhaanii isaanumaaf deebii kennaa oolu. Dhumarratti deemee hojiin isaanii bilbila isaanuma duwwaadhaaf bilbiluu akkasumallee hojiin isaanii tekestii isaanii deebisuu waa'ima isaanii duwwaa yaaduu yeroo itti ta'uudha jechuudha. Inni kun deemee hojii isaanii isaan dadhabsiisa, barnoota isaanii baay'ee dadhabsiisa, karoora isaaniitti akka isaan baay'ee dadhaban isaan godha. Karoora isaaniitti baay'ee dadhabuun, hojii isaaniitti baay'ee dadhabuun immoo caalaa akka isaan of tuffatan akkasumallee shamarraniin illee baay'ee akka isaan tuffatamaniif karaa banaafi jechuudha. Kanaaf baay'een isaanii tuffatamuu irra darbanii kan isaan itti qoofamuuf kan isaan baay'ee jibbaniifillee isa kanaadha jechuudha. Kanaaf wanti nuyi hubachuu qabnu inni guddaanii isa kanaadha. Dhiironni sadarkaa isaanii yeroo isaan itti dagatan arginaa jechuudha. Inni kun rakkoo guddaadha. Isa kana rakkoo kana sirriitti hubachuudhaan adda baafachuudhaanii shamarranii isa kanaan akka nuyi tuffatamnu nu godhu jechuudha. Isa kana beekuu qabna. Gara kutaa lammaffaatti tun darbin sabskiraayib gochuu akkasumallee sheer koomenti gochuu hin dagatinaa. Qabxiin lammaffaanii dogoggorri dhiironni uumuudhaanii akka tuffataman isaan taasisu inni lammaffaa qorattoonni xiinsammuu kun lafa kaa'anii kennaadhaan yookiis giifti isa jennudha. Innis maa'inni kennaa qabatanii gara isaaniitti adeemudha. Kana jechuun jaalalli isaanii utuu baay'een jabaatiin jaalalli isaanii gara inni itti deebi'u utuu addan baafatanii tarii maallaqa qabaachuu dandeessaa akkasumallee qabeenya qabaachuu dandeessaa kennaa bituun siif salphaa ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf kennaan kun immoo maallaqas ta'uu danda'a akkasumallee kennaawwan xixiqqaa uffatas ta'uu danda'a ababaas ta'uu danda'a jechuudha. Jalqabumaanii ababaa qabannee kennaa qabannee gara isaaniitti adeemudha. Inni kun immoo maal godhaa? Jaalala keenya sanaa gara tuffatamuu gara diigamuutti illee geessuu danda'a jechuudha. Yeroon akkas kennaan hariiroo keessatti baay'ee barbaachisaadha. Kennaa kennuun jaalala sana baay'ee jabeessa. Iddoo akka isaan nutti kennan akka isaan nu jaallatan godha. Garuu kennaan sun yeroo isaa malee bakka isaa malee yoo kenname immoo kennaan sun deebi'ee rakkoo yookiis kisaaraa adda addaa nutti fiduu danda'a. Sababa kanaaf jecha shamarran keenya baay'een maallaqa guddaallee kan isaan nyaataman akkasumallee shamarran baay'een dhiironni baay'een illee maallaqa isaanii kan isaan dhaban jaalala isaaniillee kan isaan dhabaniif kanaafidha jechuudha. Kennaan yeroo kennamuuf nama kennamuuf sana adda baasudha. Kennaa kennuu kee dura kennaan ati kennaa jirtu sun nama sanaaf hin mala. Nama sanaaf kennuuf hin mala kan jedhamu itti yaaduu irratti xiinxaluu barbaachisaa jechuudha. Kanaafi kennaa kennuu duwwaa osoo hin taane kennaan kenninu sun nama sanaa fi hagam barbaachisaadha. Hagam malaaf jennee itti yaaduu gaariidha. Dhumarraa kennaa keenya sana jaallachaa dhufu malee nuun jaallachaa hin dhufan. Jaalala kan keenya hir'isanii jaalala kennaa keenyaa sana dabalaa deemu jechuudha. Ammumati kennaa qabattee hidhattutti si jaallachaa deemu. Bor kaatee akka carraa taatee maallaqa dhabuu dandeessaa. Haalli sii mijachuu dhiisuu danda'a. Yookiis biizii ta'uu dandeessaa, jarjartiidhaan deemuu dandeessaa. Kennaa dhiistee harka qullaa yoo hidhattee jaalalli isaanii hirrachaa deema. Dhumarraa kennaa kee jaallatu malee siin sin jaallatanii jechuudha. Kanaaf yeroo ati kennaa kennu, maallaqa kennu, waa gochuu
afeeruu bakka gurguddaatti iddoo gaggaariitti afeeruu dhaabdutti jaalalli isaan siif qaban illee iddoo isaan siif qaban illee bakka sana dhaabbataa jechuudha. Dogoggorri lammaffaa jaalala keessatti dhiironni uuman ariitiidhaan jarjartiidhaan kennaa sixootaa jedhamu sana qabatanii dhaquu maallaqa guddaa baasanii birrii guddaa baasanii dhaqanii maal gochuudha sana bituudha jechuudha. Sun immoo rakkoo guddaa uumaa jira yeroo ammaa. Isa kanarraatii jabeessinee of eeggachuu nurra jiraataa jechuudha. Dogoggora lammaffaa kanarraa of eeggachuun baay'ee barbaachisaadha. Rakkinni guddaa yookiis dogoggorri sadaffaa beektonni yookiis qorattoonni xiinsammuu kun dhiironni uuman kan isaan kaasan inni sadaffaan sarara isaanii eeggachuu dadhabuudha. Sarara jechuun jaalala keessa akkuma beekamu daangaan jira jechuudha. Fedhi kee jira, fedhi nama sanaa jira. Fedha nama sanaa duwwaa miti kan eegamu, fedhi kee eegamuu qaba. Hojii nama sanaa duwwaa miti, yeroo nama sanaa duwwaa osoo hin taane yeroon kan kee, fedhi kan kee eegamuu qaba. Garuu dhiironni baay'een fedha isaanii, hojii isaanii, yeroo isaanii hundumaa nama sanaaf yeroo isaan kennan argina. Sababa baay'ee jaallataniif, sababa gaarii ta'aniif ofirra nama sanaaf yeroo isaan yaadanidha. Ofii tuffatamanii nama sana yeroo isaan kabajan, ofii miidhamanii nama sana yeroo isaan gargaaran argitu jechuudha. Inni kun immoo sarara keenya daangaa keenya cabsa. Daangaa keenya kabachiifachuu jechuun nuyi yaada mataa keenyaa qabna, karoora mataa keenyaa qabna, adeemsa mataa keenyaa qabna, mul'ata mataa keenyaa qabna. Akkuma isaanii jechuudha. Kanaaf mul'anni keenya, karoorri keenya, barumsi keenya, hojiin keenya, yeroon keenya, haalli keenya hubatamuu qaba jechuudha. Kanaaf daangaan sun eegamuu qaba. Daangaa sana gaafa eeggachuu dadhabne nun gaafa callisnee dhuma karoora keenyas mul'ata keenyas dhiisnee namuma sanatti of gadhiisnu maal ta'a jechuudha. Miidhamni inni nama jedhe sun gaafa sana jalqabaa jechuudha. Miidhamni guddaan gaafa sana jalqabaa jechuudha. Yaaf sanaa kaasanii gaafa nuyi isaaniif jennee hojii dhiisu, gaafa nuyi isaaniif jennee karoora keenya dhiisu, akkuma jalqabarra kaasuu bakka isaan jedhanitti argamuu jalqabnu nu tuffachuu, nu xiqqeessuutti gadi dhufuu jechuudha. Kanaafi dhiira gaarii taatee kanatti miidhamtu kanaafidha. Dhiira gaarii taatee kanatti tuffatamtu kanaafidha. Nama gaarii taate maalan balleesse rakkoon koo maayinni ani kanatti jettuuf sababni isaa kanaafidha jechuudha. Isa kanarraati sirriitti of eeggachuuni akka nuyi kabajamnu nu taasisa jechuudha. Kanaaf maaltu nurraa eegama? Daangaa keenya eeggachuu, sarara keenya eeggachuu, sarara maatii keenya, daangaa maatii keenya, daangaa hiriyaa keenya sirriitti eeguu, daangaa kan isaanii illee sirriitti eeguufiin baay'ee murteessaadha jechuudha. Akka qorannoon kun lafa kaa'utti jechuudha. Daangaa keenya yoo eeggannee namoonni sunis isaanillee baay'ee akka isaan nu kabajan nu kaasaa jechuudha. Inni arfaffaa irratti an kaasuu barbaadu iccitii keenya eeggachuudha. Iccitii keenya eeggachuu jechuun yeroo tokko tokko waanuma jaallannuu fi kitaaba banamaa taanee dubbifamnaaf. Akkas jechuun iccitiin keenya tokko lafu. Karoora keenya itti himna, bakka deemnu itti himna, iddoo oollu itti himna, maal akka hojjennu itti himna, galii keenya itti himna, maal akka argannu itti himna, meeqa akka argannu itti himna, hojii meeqa akka qabnu itti himna, iccitii maatii keenyaa itti himna, iccitii hiriyaa keenyaa itti himna, iccitii biyya keenyaa itti himna, iccitii bakka itti dhalannee itti himna. Kitaabuma banamaa taanee sirriitti dubbifamnaaf jechuudha. Gaafa kana iccitii keenya guutummaa waan itti himnuuf, haala keenya hundumaa gaafa itti himnuuf, uniin illee nu tuffachaa deemu jechuudha. Kanaaf hariiroo keessatti kitaaba banamaa taanee dubbifamuuni akka nuyi baay'ee ittumaa dubbifamnu, ittumaa xiqqeeffamnu, ittumaa tuffatamnu, tuffatamuu keessa baafnee keessa darbe akka nutti qoofamu taasisaa jechuudha. Isa kanarraati of eeggachuun baay'ee murteessaadha. Kanaaf iccitii keenya sirriitti eeggachuu, sirriitti eeggachuun dirqama keenya jechuudha. Sirriitti eeggachuu qabna. Bareechineeyyuu eeggachuu qabna. Eeggachuu keessa baane. Gaafa nuyi iccitii keenya dhoksinu, iccitii keenya itti dhiisnu, waa'ee keenya baruuf rakkatu jechuudha. Waa'ee keenya baruu barbaadu. Maayinni namni kun maaliif na dhokse jedhanii waa'ee kee yaaduu jalqabu. Achumaa keessa jaalalli isaan siif qaban illee baay'ee jabaachaa deemaa jechuudha. Nuni yaadni keenya akka isaan baay'ee nu jaallatanii ofitti harkisuu barbaanneetuti maal goona asii achi iccitii keenyatti himna. Garuu inni immoo ittumaa nu tuffachiisa. Kanaaf gaafa iccitii keenya dhoksaa deemnu, itti himuu dhiisne waa'ee keenya dhoksaa deemnu caalaa isaan nutti harkifamaa deemu jechuudha. Tooftaa saayikooloojii kana yookiis gorsa xiinsammuu kana sirriitti fudhanne yoo hojiirra oolchine caalaatti kabajamna, caalaatti barbaadamna jechuudha. Waa'een keenya caalaatti barbaadama, caalaatti nu jaallachuu danda'u jechuudha. Isa kana sirriitti beekuutu nurra jiraata malee callisnee iccitii keenyatti himuu qabnu jechuudha. Qabxii shanaffaatti osoo hin darbin dura warri sabiskiraayib hin godhin jirtan sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa.
Dogoggora dhiironni uuman inni shanaffaa qorattoonni kun lafa ka'an maalidha yoo jettan bareedinaa fi istaayilii isaaniin hatamuudha. Bareedinuma duwwaa, istaayilii duwwaa, akkaataa deemsa isaanii duwwaa, akkaataa dhaabbii isaanii duwwaa, hojjaa isaanii duwwaa, rifeensa isaanii duwwaa irratti xiyyeeffachuudhaanii isaan maraachuudha. Dogoggorri kun isa kanaadha. Yeroo baay'ee yoo teessan ilaaltan shamarran rakkoo kana dura ture qabu. Tarii dhiirota kana dura wajjin wal jaallatanii wajjin miidhamni irra ga'ee jiraachuu danda'u. Yookiis abbaan isaanii haadha isaanii garmalee miidhaa turuu danda'u. Sana ilaalaa guddachuu danda'u jechuudha. Si'a tokko shamarran haaloo ba'uuf jecha, dhiira haaloo ba'uuf jecha, dhiira miidhuudhaaf jecha istaayilii isaanii, bareedina isaanii fooyyessuudhaan dhiiratti of agarsiisu jechuudha. Isa kana nun immoo wallaaluudhaan dhannee maal goonaa osoo hin jaallatinii sanaan harkifamuudhaanii, sanaan maraachuudhaanii itti dubbachuu dhiisna jechuudha. Sababa jaallannuuf, sababa barbaannuu fi sababa akkaataa isaanii, istaayilii isaanii sana jaallannuu fi yoo isaan nu lolanis, yoo isaan nu dheekkamanis, yoo isaan waan barbaadan jedhanis maal goona jechuudha. Waanuma isaan jedhan sana fudhannaa jechuudha. Waanuma isaan jedhan sana duwwaa tole jennaa jechuudha. Isa kanarraa of eeggachuu dadhabuudha. Yookiis istaayilii isaanii, bareedinuma isaanii duwwaa gaafa ilaaltu iji kee jaamaa ta'a. Gaafa jaamaa taatu immoo waan tokko illee hin argitu, waan tokko sitti hin argamu. Haga gaafa miidhamte, haga gaafa dhattee gatii kaffalte, haga gaafa dhattee aarsaa kaffaltutti maal taate jechuudha. Gatii si kaffalchiisu jechuudha. Gatii waan si kaffalchiisanii fi dursitee si hin galu. Erga miidhamtee booda waa'ee kee barte. Erga miidhamtee booda dogoggora kee barte. Dogoggora amma kaasaa jiru gaafa sanatti sirriitti hubattaa jechuudha. Amma garuu siin galu waan nama jechaa jiru kun jalqabarra gaafa hariiroo sana keessa jirtu, haala sana keessa jirtu baay'een isaa siin galu. Garuu dhattee gaafa miidhamte, erga miidhama keessa galte, erga gatii kaffaltee booda waan sana sirriitti hubattaa jechuudha. Isa kanarraa of eeggachuu qabna. Inni dhumaa an dubbachuu barbaadu inni sarara keenya eeggachuu dadhabnaa jechuudha. Hundumti keenya sarara mataa keenyaa qabna. Sararri maatii keenyaa jira. Sararri hiriyaa keenyaa jira. Sarara sana eeggachuu dadhabnaa jechuudha. Sarara sana akka isaan cabsanii gara jireenya keenyaatti seenan goona. Wayimmoo see tokko sararicha cabsinee nunis gara jireenya isaanii akka seennu goona jechuudha. Sarara gaafa jedhu daangaan jiraachuu qabu. Nuuf isaan gidduu daangaan jiraachuu qabu. Bilisummaa yaadaa jiraachuu qabu. Tarii yeroo barbaaddetti bakka barbaadde deemuu dandeessaa. Yeroo barbaaddetti hojii hojjechuu dandeessaa. Yeroo barbaaddetti karoora kee galmaan gahuu dandeessaa jechuudha. Bilisummaan kun eegamuu qaba. Daangaan kun eegamuu qaba. Jaalala jedhamee hojii kee dhiisu, jaalala jedhamee karoora kee dhiistee waanuma isaan jedhan duwwaa hojjechuu, waanuma isheen jette duwwaa gaafa hojjettu, daangaan kee gaafa cabu, sararri kee gaafa cabu, isaanillee maal si godhu bakka sitti kennanii jechuudha. Gaafa sanaadha tuffatamuu kan inni dhufu. Miidhaan inni jechaa ture sun kan inni namarra ga'uu jalqabu gaafa nuyi sanarraatii dhaabbanneedha jechuudha. Isa kanarraatii sirriitti of eeggachuu qabna. Galatooma. Yaada dabalataa argachuudhaa fi sabskiraayib gochuun dagatinaa.